Biyya Jarman magaalaa Frankfurtitti hawaasni Oromoo naannicha jiraatan hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo gara biyyaatti deebi'uu isaanii irratti bu'uureffachuun walitti dhufuun haala yeroo irratti marii bal'aa gochuun akkasumas gammachuu isaanii ibsanii jiru. Akkasumas adda bilisummaa Oromoo qabsoo hadhaawaa waggoota dheeraaf godhaa ture boqonnaa haaraatti ceesisee jira jedhu. Qabsoon qeerroon bilisummaa Oromoof waraanni bilisummaa Oromoo godhan mootummaan akka mariif balbala saaqu godhe jedhanii jiru. Namootiin walgahii kanarratti hirmaatan bilbilaan dubbifnee jirra akkas jedhu. Guyyaan sagantaa keenya har'aa yookiin sagantaan marii keenya walgahii yaa'ii keenya har'aa sababa addi bilisummaa Oromoo biyya keessatti karaa nageenyaatiin qabsoosaa gaggeeffachuuf fi gaachana uummata Oromoo kan ta'e addi bilisummaa Oromoo wajjin nageenya uumee gara biyyaatti siyaasa Oromoo kana yookiin siyaasa caasaa adda bilisummaa Oromoo kana itti amanuun of qopheessee simachuuf qeerroon dirqisiiftee simannaa adda bilisummaa Oromoo kan ta'e gooticha gaachana uummata Oromoo habaa'oo sababeeffachuun walgeenyan jedha. Akkasumas nuti qaama qabsoo kanaa kan turre qeerroon alarratti argamu biyya Jarman keessatti argamnu magaalaa Frankfurtitti walgeenye sagantaa kana deeggaruuf walgeenyeen jedha. Isa kanattaan sun qabsoon hin eegalte malee hin xumurre. Ammas haganni akeeka yookiin galma manaa ba'eef sana ga'utti tokko booddeetti kan hin deebine bakka horii barbaadutti horii, bakka sammuu barbaadutti sammuu, bakka humna barbaadutti horii keenya, bakka hundarratti fira keenya, hollaa keenya, hiriyaa keenya, jaartii keenya finnee itti maknee akeekasaa galmaaf ga'uuf waan booddeetti nu deebisu tokkollee hin jiru hanga wareegama lubbuutti jedha. Kana keessatti guyyaan har'aa kun guyyaa seena qabassaa fi ayyaana takkaa ta'ee hin beekne waggaa 40 oliif addi bilisummaa Oromoo akka siyaasaatti gadhaabatee bahaadhii akaabaa kibba guutummaa biyyattii Oromiyaa sana keessatti maqaa adda bilisummaa Oromoo jedhu moggaafatee erga socho'uu jalqabee guyyaa har'aa beekamtii kenniteef akka mootummaatti loltuun biyya bulchitu sun. Isa kana sababeeffachuun nuti hadda walgeenyee biyya nuti walgeenye kun Jarman magaalaa Frankfurt jedhamti. Isa kana keessatti gootichi adda bilisummaa Oromoo ABO'n beekamtii kana except gochuun gara biyyaatti deebi'e. Nuti hadda garuu kana siyaasa kanatti amananii siyaasa kana malee biyyattiin jiraachuu hin dandeessu jechuun karaa nagaan goota keenya jaalladhaan ibsaa fi miseensotaa fi deeggartootaa fi hooggantoota paartii kanaa kabajan biyyatti hawaasummaan mul'uu malee addi bilisummaa Oromoo waggoota 45 falmataa ture. Isa kana gara hojiitti diiguuf biyyatti galee jira. Kana deeggaruuf walgeenye. Kana deeggaruuf walgeenye qaama qabsoo kanaati. Ammas itti fufa qabsoon keenya bakka hin geenye haraaraa fi hafuura qulqulluu walitti dhiyaatanii haasa'uu isa jedhutu jalqabe. Keessumatti beektonni keenya kan akka qabsoo qeerroo kana dudduuba ta'anii loojikii adda addaa nuu kennaa turanii fi qaama qabsoo kanaa kan turan kan akka Piroofeesar Mahammad Hassan, Piroofeesar Asaffaa Jaallataa, Piroofeesar Mararaa Guddinaa tokko tokko isaaniillee maqaa dha'uu yoo dadhabe iyyuu baay'een isaanii qaama qabsoo kanaa numa waliin jiran qeerroon jedhamani malee jirre kun beektotaan qindaa'ee gara qeerrootti gadi dhufee qeerroon hojiitti diigaa turte. Ammas sagantaa ishee kan lammaffaa dhalachuu Oromiyaa sababa kan ta'e addi bilisummaa Oromoo biyyatti galuun kabajaan bakka hundatti caasaasaa eegee golaa kaasee gandaa baadiyyaa hunda gola hunda seenee
sagantaan simannaasaa oromiyaa keessatti haala ho'aan sadarkaa guddaadhaan qophaa'ee jira. Akkasumas nuti qaama qabsoo kanaa kan turre qeerroon alarratti argamu. Jiraata biyya Jarman magaalaa Frankfurt obbo Yaasin Kadir ibsa bal'aanuu kennitaniif maqaa hordoftoota TV ONN'in guddaa galatoomaa horaa bulaa deebanaa jenna. Gabaasaa Oromiyaa News Network'iif qindaa'e Anabeenyaa Gammadaa.